Baaddeessaa soofte malee qilxu soofte nagarree, qancaraa boosse malee kichuu akka koo nagarre ishee. Situ naaf fide moo kan na geggeessitu, akka waan naaf beektu kan galma koo himtu, singalaa jiraachuu beekta kan danda'u. Beeka ana. Garuu deemtu biraati. Bashkadaakuu si malee naan ta'u bashkada. Bakkee koo. Bashkada. Ilaamee waan sitti himu. Bashkada. Soqaa nana. Bashkada. Hoogganaa. Dhiifama, hafteen herrega keessanii gahaa miti. Hojii. Bashkada. Oh! Eewudha! Eessanaatti montaa? Adaabeello! Yaada! Nagaa keessan. Nagaa keeti. Akkam isin? Fayyaadha. Nagaadha. Jirtaa? Akkam? Nagaa keeti? Isinii daawwala dheeni bilbila keessan immoo hin fudhaanne dheengadda. Maali ani immoo siin laatinii na fee guyyaa kattee marra immoo. Nama wayyaa torbeen koo geera, eessaa argattan ishee kana immoo? Ishee kana jara tokkoon naa fide. Maaloo. Wayyaan sitti baataa tisoo naftee deemuun hin baate. Beessa gootee miiccitti ree, maal isheen ijoollee wayi fakkaatti garuu ilaaltanii Maal jettu ilaalaan oolettu mana agarsiisa. Intaa xuruutti miicci kaa. Anatu beedee isaanii dhiixora gotu beessa godhii miicifee. Miicciti homaan jettu. Maal isinis maaf na Bilbila kee immoo naman gaafadhu hin dhabee. Ati Ati immoo naan laatiin ariifattee sokkitee mucaa koo. Keernii isin qabu ture oo mucitti ittiin daawwaladhe. Miti? Nagaadha miti isin. Nagaa galata Beekaa gooftaa. sammuu erga nama argattanii naan gala kaa. Qooyi kaame Eh? qooda wayyaa miici nafte immoo gabaanaa dhaqi. Gabaattan si erga. Maali sammuu? Maal ati hojii malee ol taare? Ayaadha. Akkatti galtaare mucaatti galtaa'u. Ergaarrallee darbeera. Jedha kaamaan jedhu. Naan qaallade, naan qaallada amanoo. Jedhi. Dhaqaa isin fidadhaa, isiniin dhaqa sammuu. Ayaadha beeloo. Intaa? Dhuftaa eessaa dhuftee miici taate? Naan jettaa? Eh? Ana osuma keessaan dhufe, magaalaa mana Naqamteedha. Lakkisa, waa'ee Laqamtee kedhisi maali, nuni warri gullisoota ilma jiran asii an kanan jedhu maal yoo hojii isa kana bonuu dhiistanii haa ta'u dargaggeettii waxxaatiidha, maal ta'a waan biraa yoo hojjette? Eh? Maaliifan dabbara baree taa'een immoo si gargaaruu wayya dheetanii. Nu rakkoo qabu akkatti si baasu beekaa nu. Qirsi godhe. Dhabeeloo anumaan dhageesse akkatti si baasu beeka. Haadha beeloo wajjin immoo walii galtee qabna kaa. Boo nagattas. Boo maal eessatti gaa? Nagarta. Sin agarsiisa. Qaabsaatti. Fidanii. Si fideera. Jedhi, rakkoon qabu natti hin mufatiin, torbee immoo situ itti fufaati. Gabaanaa dhaqiiti. Lakki ilaamee wayyaa keessan harkuma tokko wayyaa. Isa Harka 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 tokko. harkan jijjiirina. Si guyyaa gate kaayati hojii kooti edhi ganamaan kottu malee. Hin burrata wayyaan gad harkuma tokkoon isiniif wayya dhugaa. Yoo Gaarummaa dhiballee qabu. yoo dhiballee isheen bitti isiniif fuuftee amiicitu malee. Lakki, harka kee naa wayya naafu, harka kee naa wayya. Dheengadda beessamini. Baay'ee xuru baay'ee xuru. La birrii 500 dhaati timaatimii, dinnicha, shunkurtii naa bitta. Timaatimiif qaaraamola kanatti naqadhu, walitti hin dabalin. Qoba qobaa. Qoba qoba. Ariifadhu galaa kanaaf hin ariifadha. Ani ofii hin dhaquuf ka'ee edda dhuftee immoo atumti naa dhaqe. Beekaa sammuu. Dafii kottu gaa. Abbeelloon mana hin jiru. Gabaa dhaqe. Dhugaa. Beekaa sammuu. Hin dhufa. Maaliif barbaadde beeliin immoo? Laakki namatti naa daawwala dheeni, goda keenyatti hin daawwaladha dheeni. Maal dhufta siin kennanu? Bakka Daawwalatta. Naaf haa daawwalu, isumaan barbaade naaf haa daawwalu. Ittan hima bilbila kee. Beekaa sammuu na dhufa. Jedhi, hin turin. Buna dhunneeme beerekaama wayinitti deeffadhee dhufe, bunuma sinii daanfiseenii wajjin dhunna. Danfaa jiran dhudda. Beekaa sammuu. Jedhaa. Dafi gaa dafi. Jedhaa. Dafi bitii kottu kaalaa kanan hojjedha. Jedhi dafi gali. Tolee. Nagaan kottu. Argameera. Diimtuu diimtuu gurraattii. Ilaa isheema gurraattittii kana eessan kaa'ee eessa? Qoy qoy. Argeera. Atoo. 200 400 dhabni. Ilaa kun. Atoo. Kunoo kana irratti ammayyuu moobaayilii namni jiraatu. Moobaayilii. Baas. Baas. Baas biraa lolaan deema. Kunoo baat. Ishee kana kan jedhe. Ishee kana. Isheen kuni. Amma gaa isheen kun diimtuu taanaan kam jettu? Waggaa gama. Waggaa gama. Kunoo moobaayilii irratti kunoo. Baat. Amma gaa isheen kun baatee jennaan nyaattaniitu jettu. Elaa kunoo. Jettanii gurraattiin kunoo. Waggaa gama. Maali maali ijoo maali karaa umarraa yoo gorranii maloo harreemti si dhoofti kan taa maaloo. Harreemtuu marree harreemtuu maaloo lafatti ijoollee dhibbi maaloo biraa waaqa. Maali afanii mafanii kaa'umaatti karaarra jiraa gara galaa kana keessas. Maqaa isaatiin maal ta'e namni maa jeejaa jiru maqaa isaatiin. Diimtuu diimtuudha gurraattii. Gurraattii argattee jennaan hin nyaatta, dhabdee jennaan hin citta. Laa diimtuu diimtuudha gurraattii. Laa isheema gurraattittii kan keessan kaase. Gurraattittii. Kot, kot. Laa maal see? Diimtuudha, diimtuudha. Kun gurraattiidha miti. Isheema gurraattittii kana barbaaddan. Argattee jennaan hin nyaatta. Ha, ilaali gaabiroo. Ilaa isheema kana, ilaa kana barbaaddaan siin jedhe. Ishee gurraattii kana argattee jennaan hin nyaatta. Homaa rakkoon qabu. Qalbeeffadhu. Ilaa isheema gurraattii kan, ilaa eessan kaa'ee meerre. Asiin godhe asiin godhe. Joonjoftee dhaabbatta. Kunoo. Hiriira kaadhati nyaata. Hiriira kaadhati. Hiriira maddu ka. 100 200 nyaata. Shibirri. Dhugaa moo? Dhugaa waan 100n. Ani Fidan. Yoo argatte dhagaa. Yoo argatte. Argattee jennaan hin nyaata. Argattee naan hin nyaatta. Argattee naan hin nyaatta. Irra sii deebi'a. Qalbeeffadhu. Elaa. Diimtuudha. Asuma teessee nama alaachaa ol taate. Eeno. Dhuguma. Dhuguma. Haaraa wayiiti kun. Elaa. Ilaaladhu. Kana sirreessi. Elaa. Kana ilaali. Argiteetta miti. Elaa. Ishee kana barbaaddattaan siin jedhe. Ishee makaan. Elaa. Isheen harkatti baadhu kan eessan kaa'e. Meerre. Fidi nyaadhu. Dhalaa kanuma dhalaa. Elaa kunoo. Anoo godhattu carraan koo Atoo. carraan tola noo gurbaa. Carraa tolta. Carraan tola godhattu. Ati immoo kunoo ati jedhe. Namni biraa jira. Elaa. Amma argattee jirti kunoo elaa hin argatte. Galata kee Eeno. Isheen argate. Kunoo. Nyaatte meeqa nyaatte? Nyaatteetti kunoo. 1000 nyaatte. 1000 nyaatte. Eeno. Nyaattu ba. Hojii kana Ganaadha dabalatta ganaadha. Nagaa nam taphatta. Taphatta. Nyaadheera beekaan barbaadu. Kana dabalatu. Amma immoo Amma immoo kuma si. Maal jechuun haadha beelonee gaanuu nan deema. Kuma si ta'a. 500 dabalatu. 500 Nagaa Nyaattee deemta moo? Nu nyaattee deemuu hin dandeessu. Nu nyaattee deemuu hin dandeessu kaa. Nu Hin dandeessu. Beeksisa moome. Ila bilbil bilbila. Bilbila irra kaata. Bilbila irra kaata. Ilaali gaadha. Amma gaa. Nyaatanii maaf hin deeman ree? Ishee gurraattii kana ilaali. Ishee gurraattii kana ilaali. Na nyaata gaafi gaafa. Birrii irratti dabaladhu kaa. Birrii dabaladhu. Birrii dabaladhu. Laakki koo ilame kun 1000dha 2000 naa gootee silkii naa dabaltaa. Nyaattee jennaan. Kanaana nyaadhu birrii 2000. Isin ijoollee asiidhaa garuu isin. Een osuma. Eebbifamoon. Een. Amma gaa siibirreen cittee jirti. Maal? Hin jirtu. Ilaa kun Maal gurraattii inni siin malee maal? Gurraattii siin jedhe ilaa. Kunis diimtu. Gurraattii naannoo ishee kana. Ilaa gurraattii barbaadaa siin jedhe. Ilaa amma gaa hin jirtu. Maal jechuudha? Carraa tokko. Asaadhaa maal? Atoo. Wait, Kan kunaa deebisi gaa kan. Maal deebis taree citte? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Baala Gaafa seeti. nyaatte. Baala seeti maal? Wait. Gaafa nyaatte. Adeema adeema kaasaatii maal Qoy, kunoo taphataan kan biraan illee. Qoy, taphataan kan biraan illee. Qoy, yoo nyaatte. Amma jettanii jiru. Elaa, ati nyaattee jirta. Dhibba nyaatee jira. Inni dhibba nyaatee jira. Inaariin, inaariin. Ani deebisa bakka. Isa taphatee sii deebisa bakka. Inni taphatee si deebisa. Isin jettanii jiru. Narraa cime. Citteetta. Amma kanaan taphadhu. Tasgabbaa'e. Sii deebisa. Tasgabbaa'e. Sii deebisa isatu taphatee sii bu'a. Tasgabbaa'e. Elaa. Tasgabbaa'e. Caal. Elaa. Siin deebisa. Kanuma. Moobaayilii ishee sun deebistaa mata. Qalbeeffadhu siin. Diimtuudha. Diimtuudha. Gurraatti. Kun cimaadha bara. Elaa. Kan keenyadha. Kan keenyadha. Amma egaa taphataa kan biraa isaa shiibirree citte. Ani mee? Atis citte ba. Baadhi siitii baannana saantamoo. Citte ba. Saantamoo mana siitii. Deema deema. Si ilaalee du'e. Deema kanaan deema kaa. Amma gaa. Ati moo si abaasu deemina irraati. Amma Ilaalee egaa. du'e jedheen. Deemina irraatiin jedhee wayi. Maal abbaa baasuuf naan badoo naan badoo. Deema tillee nama. Taphattee jirti. Boqqolloo gurgurtaa. Taphattee jirti. Sida, sida, sida nyaachuu. Taphattee jirti. Taphattee jirti. Maal godhaatte? Sibiree. Sibiree dhalootee. Eessa dhaqee bu'a? Na nyaattee gadheen ijoolleen kaasama. Biyyoota Biraanuu maal du'e laddee? Biraanuu du'e laddee? Eessa nagaga? Eessa nagaga? Eessa nagaga? Eessatti naqee bu'aga? Hin qoranne joo. Naamurru namaa gadi hin cite joo. Eessatti hin galaa? Eessatti hin galaa? Maal immoo si barbaadaa jira? Maal immoo rakkinuma koo sitti madhade? Maal na barbaadda? Maal si barbaadaa jirani? Maal na barbaadda? Maal kasala koo akkuma gurguradhetti birii 200 achumatti dhaqee namicha isa furdaa san Rabbi isaa balleessu ayyaan. Maaloo dhiisoo na baari na baari na Maal inni na baaru ganaan mana qaaluu dhaqee isa baaru. Ati mana koo na gashiti nan gashitu. La ina baariin garuu maaloo jarittiin nu nyaatedha wal jala dabala. Maal jarittiin? Maal maqaa ishee maal ta'e amma sini maqaa ishee anoon dhageeyyeeyyuuti mittuman gale. Ilaa akkam godhee gurraatti diimtuu jedhe ani ilaaleera gurraattiin iddoo kana turte jechuudha. Waaqayyo gurraa kee isaan akka kaachisu kaa ana gurraa kee. Ana gurraa keessaa fidee kasala hojjedhee gurgureetti laa. Wayyoo wayyoo. Ani immoo anoo ergaa nama na ergate ergaarrallee darbee ergaa na ergatan Waaqayyo wal jala isa dabarsu akkas malee wal jala dabarsi na nyaate. Haadha manaa koo dhiike. Sababa kasalaatti haadha manaa koo hiike kaa. Naa riite amma isheen gaafa naqu. Booyi kaa maaliin godhare? An biraa hojii godhu qabu. Biraanuu maal du'ee Biraanuu maal du'ee na too du'ee Biraanuu Maal isa du'eera? Biraanuu maal du'ee. Ani du'eera. Jedhi bakka argadhu. Baay'ee rukutama deemi beekaati natti boo hin beekaa deemi goona raati deemi na raati. Ani koo Wayyoo. Maaloo maal dheenaa dhaabee lotti galaa dhaabee. Indaa, indaa. Haadha beeloo faa mana jiru. Mana jiru. Ee karaa biroo jiru. Maaloo 5 gadi hin ta'e maal nama keessaan cabe. Nama keessaan cabe maaloo maaloo eessa dhanna koo cabe mini sammuu koo cabe. Aadaa beelo. Dhuftee? Maaliin dhuftee? Ani misaan asii eegaa oole. Aadaa beelo. Maal maal taate? Maal taate maal taate? Manaa godhaa Maal taate haadha koo? Nan cabee maaloo. Maal kee maal kee cabee? Maal cabee nyaani? Rakkinadha sammuu koo cabe maaloo. Eemmee? Maaloo. Eemmeessa keedha? Maaloo aadaa beelo. Maal taate? Maal rakkatte? Maaliif rakkadhu maaloo sammuu na cabsite ijoollee. Maaltu ijoollee si dha'e? Maaloo eessa dhaqeen boo'a? Maaliif boosa dhagaa jiraanii? Boo'icha giddumaayyuu akka kana hin boonye maaloo maaloo. Maaloo maal taate? Maal si godhee dhiifama sii godha maal taate? Maaltu si dha'e? Maal dha'uu maaliif wanta tokko karaarra naqaniitu ijoollee. Maal qodaala duwwaadha? Maal waaqayyo maal narraa gooja? Maal inni maal goote? Attuu si saame? Maal taate? Maal taate? Maaloo haadha beeloo godha. Natti? Amma ijoollee magoda keenyaa wayii natti fafakkaannaan akkas afur ta'anii taa'u tokko gidduu akka toshottu karaarra teessi gurbaa gufuu tokkotu anu amma kana. Gurbicha gufatteere? Amma inni tokko dhufee hin nyaattaa naan jedhe egaa innaan anuu baqqaa kan keessan irratti naa bu'aa jedhe birrii nyaadha jedhe dhaqee waan takka diimaa gurraacha diimaa jedhe takka adii. Nyaata maaliiti? Maalidha? Wanta wayii lafa biraa afanii diimaa gurraacha. Birrii sirraa fudhatanii? Beekaa birrii nyaata jedhaniitu birrii narraa nyaatanii maaloo waaqayyo isaa. Maal sii wayyaree giiftii ko? Maal ija raalatteti silaa? Maaloo haadha beeloo maaloo. Sii meeqoo himee dhiifama maalii na gaafattati? Maal ija jara kanaa dhatte? Maaloo nan cabee. Maal baga cabdetuudhaan si cabsanii xuruudha. Maal ija isaa jara kanaa dhatte? Cabdu soqaa namaan jette soqaan si caalte moo jirti? Nan tuqinaa. Maal ija jara kanaa dhatte ree? Eessa dhaqee? Maal ija jara kanaa dhatte? Ati duuriyyeedha. Ati haadha mucaamini. Maal ija isaa duuriyyee dhatteti? Fidi kaama maal fidda ree? Maalan hojjedha ree misaan man? Maasoobdaa birriin si marka iraa fidi maaloo maasoobdaa? Dhugaa waaqayyo natti haa faradu. Maasitti farada ree? Naa muru. Acabdu bayi. Naa muru haadha. Mureesee agatommayyuu. Maal ija warra akkasii dhatteti? Nan gubadhe nan Gubadhummayyuu si haagu. Si haagu. Si haagu. Duuriyyee. Maara naa haasoftaa? Haadha ijoollee mini ati? Waaqayyo foonumaan olle fudhadhu amma. Bakka dhiisi. Amma dhiisi gaa bakka amma dhiisine. Atumtuume. Ila atumtuume. Waan akkasiitti hin deebiin. Dhiisi bakka amma. Dhiisi. Oi ol jedhi ol jedhi ol jedhi. Ila kan ta'e sila ta'eeti mee qoy mee qoy. Dhiisi kan ta'e sila ta'eeti. Ol jedhi na ilaali meeti maali? Eessa isin nan sodaadha. Jedhi sodaatini atu na dhaggeeffadhu. Atu waan akkasiitti hin deebiin boriifuu. Maali jiyaasaa warra akkasii dhaqxeeti? Boriifuu barumsa siifa ta'uuti. Isa dhaqxee hojjetattee hin deebitu ammatti. Dhiisi arraabsiin dhiisaa dhiisi. Naan gubadhe. Dhiisi bakka arraabsiin dhiisaa dhiisi. Lamuu lammataa yaa'ii akkasii hin dhaqin. Maali? Boruufuu barumsa siifa ta'u. Kana- Ati akkamittiin iddoo akkasii dhaqxame? Akkamitti immoo inni isa amma immoo nan dhiisisu kan naan jettan naan jedhan amma immoo kan isaaniirra iyyuu jecha keessan. Maala godha ree na aarsite ka maala godha. Jecha keessan Agabuwadhoo agabuwadhoo maali waqii malee na aarsite maala godha. Naa dhiisi bakka naa dhiisi naa dhiisi naa dhiisi dhiifama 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 kottu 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 ati waa lapheessi qabdeetti beeloftee. Buna danfistaniitu. Danfiseera kottu. Buna danfistaniitu. Waama jiru xarageessii kenna. Dhiisi dhiisi dhiisi. Adootuu kan hojii koon talaasa intaa ammayyuu miiccitee hin finne addi. Akkamitti gaafa haadha beeloo fa'aa yaadduudha kanatti wayyaa amma kana saatii amma kana miiccitu. Bada siiti. Maallaqa naasa waan qaanna hin dhabee. Naan bade ka naan bade. Yoo dhaane chaartaa. Haadha beeloo. Naan qabina haadha beeloo. Haadha beeloo. Bada si darbatamtu. Bay maal fakkaatati? Bada siiti. Bay lafa nana ad. Bada siiti. Uurraadhati uurraadhati. Uurraadhati uurraadhae. Dhugaa ati dallaadha malee dallaa mukatti akka kana gattaramtee nama dhaabbatudha. Bada siiti kanaaf safuu kanaaf safuu kanaaf safuu malee mataa kee irra na si oolu. Bada siiti kanaaf safuu. Kanaaf safuu. Haadha beeloo. Nan qabinaa. Waan qammasa siin dhufa. Waan qammasa dhufa siin dhufa nagartama. Asiiti. Haadha bolqiisaa nan qabinaa. Nan qabinaa nan qabinaa siin gadhiisaa. Nan qabinaa kun gadi nan beektu nan qabinaa siin nan qabinaa. Anaan kan na darbachiiste, anaan kan na darbachiiste. Si haa darbatu, si haa darbatu. Guyyaa kee malee lafa kanarraa si haa butu Waaqayyo butame, butami foonumaan butami. Tuma fooniin utuuti butamtu na agarsiise immoo. Ayi, ayi, haadha beelo maali maali natti qaayyaramani isaanillee natti qaayyaramani miti soqolamtuu kanaaf jedhaani. Nan badee Waaqayyo namni akkuma qiixaa ila sibiilaa gaaggala. Ayi, haadha beelo.